dental suni. Wargaasi. Kan altu shi malayin jirre useti. Au gile asen tu si. Halo. Halo lubbu salam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta kam ijatiya. Ahenda gamu akam jirta. Baran masih dah bakka misal kalian jikita siade beta mere jitiya kasih malel fanar kini. Dugara bisin dubbisu malee hirra fiiru itu tak kena jangan naga jira mitorke akam najir tadi naga nagabda amma dawal bada gurbati da kabadiya rada wala kabera kiyati akam di naga jirta la ane wana kace kan gamne betani tire Dhugaa isin jedhaa miti ani yeroo jalqabaatiif shamara dubbisuu fi nama ni ka akkam fi nagama jirtaami akkamatti naga qabdaa fayyaan maal fakkaatti mee yeroo sagalee gara dhagahutti bakka garaa kana na qabbanaa yoo aarillee jiraadhe biqaa Masin jedhare ijummaan tun lamaanuu nagaa isaa buuf taati. Barate hundeetiya. Dhugaa isin jedha bara. Ani garuu shamaraan waan kana jedhee hin beeku yeroo jalqabaatiif. Hojiin gaariidha. Hojiin hedduu takka bareedduudha. Badana jeeqaa jira gurbaan sun. Dhiifama akkas hojiin homaa jira akkamatti naga jirtaa miti. Dhugaadha waan siin dheengadda siin jedhe san maal gootame maal irra geette. Ijjatiyya dhugaadha beektuutu akkasi jaalladhe jala maalii barate gurratiyya kun nyaantiyya lafeetiyya onneetiyya turuutiyya. Ati waa hunda kooti agartuu koo. Waan dhungatiin jettaa biyyadhe akkatti si jaaladhan beekture akkatti si jaaladhan beekture turime arabtichi keenya dawwale ture arabtichi dawwale irraa kaasii deebita ishii daqiiqaa takka booda. Halo. Ati waan namni siin jedhu dhageettu. Arabtichi olii naataa jira maal gootan adda walta. Dawwaltee takkatti olirraan kuttu arabtichi olii naataa jira. Biizii arabanne bira jira amma hojii qaba shaayii gaa waaqichaa jira. Natti hin dawwalin. Wakka dhageettu ta'a. Ati waan namni siin jedhu natti hin dawwalinii. Akkas kalaas booda sii dawwala ishee narratti hin dawwalin achi asitti. Ala lubbu. Ini ma bareeddee sagalee teetan. Dhugaa siin jedha. Gurra kana beekata jaata bakka sagaleen kun. Bari araban nadda walee gaawaa shaayii homaa bafidinaan jedhe. Akkasi bakka saniifa manadda walee maasiin jedhare bakka saniifa marra kaate taayibati kasiin jedhe argootu mala koosarra keessaniin daasirte.
fuutee qabdaas dura maal jetta mee nama nama fuudhe fakkaata bada ijjatii dhugaatiin jedhaa war takkuun ani shamara jedhan tanaa ol jedhee ija keessa ilaalee hin beeku dalagachuun malee kun baadiyyaa hin bahu ani kaa'u nama kaa'u qabu takka waan shamara jedhan kunoo si takkatti maqaa dhiyootiin jedhan beektaa obboleettii tiyyan naa dawwala waan shamara jedhan haadha tiyyan dubbisaa kanaan arwa takka wallaaf siin jedhaa dhugaatiin jedhaa bari biyya maal hojjette jetta dhugaa rabbi amma bakka kana dhufe an takkaa ga biyya kana dhufe magaalaa iyyuu seenee hin beeku garuma magaalaan jirtullee hin beeku ana amma ijoolleen deena nama baay'ee kootu naan jedha hin dhaqu magaalaa tana maalii fi magaalaa tana namni hin bada anamma bakka asumatti kun arabu magaalaa jala du'ee isuma bira dalagachuu jira atillee manuu xalawaa jirtaa miti bari gari jira kunoo baay'ee babbaateetiin maal jettee ansi beekaa ati bara akka waan akkasii hin qabne akkuma kiyya kaa'uu qabdana fakkaatti atis nama kaa'uu qabu anama fakkeenya magaalaa teennatti waasi sobaa dhugaatiin jaalala santuu beekaan eeywa fooqii darajaa lama kaatee tokko gubbaa dha'ee jala dhoqqee hangatee jira. Eeywa doora lama jechuun sadarkaa lama inshallah yaa rabbi fedhe lammaffaa kana waliin mataa isaa hin xumurraa angaruu kaan fixuu ga'ee jira dhoqqee qofaate. Dhugaatiin jedhama barsaanuu eessa beektaa magaalaa guddoo keessa ijaaree Shaashamannee akkasi ishii maal jettare amma mee atoo eessaa qabda wayne meeqas erga jedhu anis amma waan dalagadhe beektaa waan baatii afurii namticha biraa qaba walii qabee bakka fuudhee namticha kana biraa kalaasii bakka waan takka godhanna anis turallee nama jaaladheellee hin beeku waan namaallee hin fedhu kanaafuu si amana atis bakka maatiin kennallee lakkoofsorra keessanii na argita waan jirtu walitti dabalannee waan tokko goona bakka akkas goona arabtichi deddeebisaa jira hin beekani inda dawwalaa jira arabtichi bakka wanna godhee si deebisu kalaa si deebisaa qo'isa irraa kaasee ka'e eshilu Guarda i telefonati. Shaka shishi. Isti deebisaa irratti jabanatti maaf dawwala laatan beeku. Itti kenna waan nyaatu waan dhugullee waan inni barbaadu hin beeku. Ishi. Maa siin jedhan dawwalteen jingisiin hin jenne hagan si dawwalutti. Hin dhageettu waan namni siin jedhu. Hai. Wanni ati feetu maali hin dawwalinii natuu si deebisiin hin jenne. Abbaa fedhu iyyuu ate maaltu si ga'e? Amma mucababbeeraaf yoo jiru naasiin naan jechu jirta? Akkana badaana. Entala? Uf kabajjette. Biroo kiyyu. Yoo haasaa akkanaa ta'e kana qabaatte dogongortee jirtu. Bultii ta'e irratti cirracha hin firfisine. Bultii ta'e jabeeffadhu. Dharaan nama dhiyaachuu hin deemin.
dhugaan nama wajjin jiraadhu. Kijibni dhaqa fidee gala nama dhoogaa jette Oromoon. Arraba boru duutuu fadha naman kijibin. Dharaan naman jaalatiin, dharaan namatti hin dhiyaatin. Ni jira ilaalcha nama bifa kanaan himu malee kun waan qabatama jiruuti. Bultii itti laphee ijaarate tana sababa ookaaf shamara takka waan ishiin qabdu argeefi ilmi namaa waan akkasii garaafatu jira. Tusin dogoggorsiisin obboleettii xiyyaatiillee hin sobamin. Sobamtee hin nyaatamin ilma namaa tokko jaaladhu malee hin amanin. Garaa isaa gagabbuutee argitutti haga waan isaa hubattutti nama tokko itti hin dhiyaatin. Itti dhiyaattullee hin amanin. Garaa ofiitu amanuu dhabaa feexoo itti dhuganii jette Oromoon. Abbaa fedhe otoo hin amanin. Yeroon kun yeroo wal amanan bira ta'ee jira. Kanaafuu namni viidiyoon kun isinitti tole. Abbi fa'aa akka diraamaa ta'e yookaan akka koomeediitti taa'ee malee homa jiru. Jaarsi osoo jaartii qabu dubartii namaa janaajanu akkasuma dubartii sobuunis sooma jiraate. Waan kanarraa maal haa hubannu? Amma hanqinni keenya guddaa wanta kanaa kana. Kanaafuu viidiyoo kana namni isinitti tole. Yoo isinitti tole laayik sheer gochuudhaan waliif daddabarsaa hicciitii dhiiraa jechuun isa kana dharaan kakkatuu fi waan hin qabne hin qaba jechuu isaa irratti isiniif haa galu. Obboleessa kee obboleettiitiif dharaan nama hin jaalatin. Kanaan duuta awwalatti. Adda yoo kijibde dabruun dandeetta garuu kijiba lammaffaarra deebitee karaa san deebi'uu hin dandeessu. Haganuma isiniin jedhaa kabajamtoota jaalatamtoota maatiiwwan dodolaa shoo kan taatan hundumti keessanuu namoonni viidiyoon kun isinitti tole yoo jiraate laayik sheer gochuudhaan akka nama bira ga'uu fi wanta kana ergaa kana namuu yoo danda'e karraa fudhatu isiniin jedhaa nagaatti jireenya keessan gaarii isiniif hawwa.